Naguma. Nagajirtu. Akam. Akam akam. Tu. Naguma. Ayara. Mati naguma. Naguma sin akam. Ne akam jirt. Naguma ni wanje duga hoji ka. Tore ka obbo charannati akuma sin nabe ektani magan ko obbo zannaba abarran je dama ojjeta dirre ganda soyemaati kan kesan me hala umuri kesani hala mati kesani natti mudandesu. Tore ga akuma nabe ektani magan ko obbo charanna kabadan je dama ganda soyema ganji gare soddo lamaffa ke safi zoni batu soyema jedama ana bachoti yao konambula ganda kanata ukombe kama umurin ko soddo mija mati nani kabusi jolle afuri ira lamafi duwara laman kaba tole ka bo charinati hala mati ke sayina ipsitani galato mada yero amma kanon silalu wanta te jachuf so cha jirtu waro jettan kana na ibsu dandesu tole ga e sinitti munan danda amma yero sa yero facati wanta evi sanyi gosa dadda adam base kulkulina sa kesa fo anjira amma sanyi filatama kamadi fi tafi kuncho shumbura shasho jadamu kana adam base amma facasi dafe kopesa anjira kulkulina sa kesa adam base jechada tole ka obbo charindati yero amma kana gosa sanyi dadda adam ba facca ka jirta na ibsani jirtu qophiin isimmoo isin taasisaa jirtan kun kan nama gammachiisu inni biraa maalinni yeroo sanyii filatamaa itti qophaa'an yeroo ammaa kana isin immoo sanyii filatamaa fayyadamu irratti baay'ee sochii taasisaa jirtu garuu sanyii filatamaatiif sanyii naannoo garaa gartummaa isaa naa ibsuu dandeessu? Egaa isinitti himuu nan danda'a. Amma fakkeenyaaf sanyiin naannooti garaa garummaan isaa sanyi ture sanyi duri waan ta'eef humishni isaa xiqqaachaa deemaa jechaadha. Tokko aramaanis itti baay'ata jechaadha. Maaliif yeroo baay'ee deddeebi'ee sanyi durii sana yoo facaasne dhalli isaa gadi bu'aa deema. Qulqullin isaa gadi bu'aa deema. Wantoonni adda addaa waan baay'eetu jira jechaadha. Kanaaf sanyiin duubatafaa kun gabaa irratti illee fudhatama inni qabuufi akka fudhatama hin qabnetti sirriitti baruu qabna jechaadha. Fakkeenyaaf amma xaafii diimaa dadhabaa wayii amma ta'e oomishee illee otoo oomishni argame gabaa irratti gaafa geessu gatiin isaa illee salphaadha jechaadha. Inni biraa qorra illee hin danda'u. Qorra yeroo tokko tokko haalli qilleensaa yoo inni jedhe qorra sanallee damdamate bishaan sanallee damdamate sirriitti oomisha gahaa nuu kennuudhaaf waan rakkoo fiduufi wanti nuti gochuu qabnu sanyii fooyyee ta'e sanyii filatama gaarii mirmirirraa waajirri qonnaas nu fiduu danda'a. Dhaabbileen nuti mootummaas nu fiduu danda'a. Isaan kan nu fidan sana sanyii kun egaa sanyii filatamaa kana dhaabbileen nuti mootummaas ta'e mootummaadhaan kan dhufe sana yoo fudhanne itti fayyadamne ta'e tokko sanyiinsa dhaluurratti qorra danda'uurratti zaalaansa kan akka malee waan ol guddatu yoo ta'e sanyiillee ammum sana baatee jira jechaadha. Fakkeenyaaf amma quncoo yoo fudhanne quncoon zaalaansa xaafii durii sanarra zaalaansa baay'ee dheeraa waan ta'eef akkuma quumatii isaa sanarratti sirriitti baachuu waan danda'uuf oomisha baay'ee nuu fiduu danda'a jechaadha. Kanaaf sanyii filatamaaf sanyii adda addaa sanyii haaraa kana fudhataniitti fayyadamuun bu'aa qulqulluu ta'ee fi oomisha qulqulluu ta'ee fi oomisha guddaa oomisha dabaluu danda'u heektaraan amma durii sanyii durii irraa argannu sanarra amma immoo amma ta'e parsantii olaanaa kan ta'e nuuf fida jechaadha. Inni biraa shumburaallee shaashoo sanaan amma isaanan fayyadama jechaadha. Isa fudhadheera qulqullina isaa eegee isa facaasuudhaaf itti qophaa'an jira. Shaashoon illee amma tokko bishaan hin danda'a. Yeroo facaatii isaa shumburaan inni kaan inni diimaan inni kan durii sun yoo faca'u bishaan illee isa dodoosuu danda'a jechaadha. Kuni garuu amma fe'e bishaan yoo argate bishaan san hin damdamata kan biraa immoo dhalaan immoo baay'ee waan deemuuf kuntaala baay'ee argachuu dandeenya jechaadha. Shumburaan inni shaashoon 900 foo'ee inni gurguramu shumburaan diimaan immoo karaa 500 fi
shankama jechada. Kanaf addan bati kana leen qaba jechada. Tokko humishan lamata gatiidan wanti kun addan bati waan baaye qabu fi digaluri sakkasuma jechada. Qamadi sanyi qamadi digalu sajadamu sarara andan facasa jechada. Inni sakkasumatti arama baaye te arama sana muwate baaye ulutale de majechada. Kanaf araman sun mo isa muwate waan isa likimsinef inni muwate ba humisha gari argachudaf hektara ni samma egami sana humisha baaye argachudaf waan dandaamuf ani sanyiwwan qulqullu ta'ani fi sanyi filatamaate baaye itti fayyadamuun waan gaarii dha anan jedhuun qaba. Tole ka obbo Charindati garaagartummaa sanyii naannootii fi sanyii filatamaa ogeessa caalaa naa ibsitanii jirtu. Garaagartummaan sanyii naannoo tokko dandamachuu yookaan bishaan dandamachuu irrattillee aramaa dandamachuu irrattillee dandeettii biqilummaa isaallee garaagartummaa sanyii filatamaa wajjin inni qabu oomisha inni kennullee baay'ee naa ibsitanii jirtu. Tokko sanyiin filatamaan immoo oomisha inni kennu irratti tokko oomisha guddaa kennuu isaatti lammataa immoo gabaa irratti fudhatama qabaachuu isaati irraallee bu'aa nuti argannu bu'aa guddaa ta'uusaa jettanii naa ibsitanii jirtu. Sanyii filatamaa kana sila yoo naa ibsitan sanyii xaafii gosa quncoo jedhamu shimbiraa shaashoo jedhamu qamadii diigalullee jettanii naa ibsitanii turtan gosa isaatiin gosawwan ammasii filachaa jirtan itti qophaa'aa jirtan kana sanyiiwwan kana naa agarsiisuu dandeessu. Tole egaa akkuma sila isinitti hime sana amma sanyiiwwan adda addaa kana sanyii filatamaa kana isinitti agarsiisuu nan danda'a gosa isaatiin. Tole egaa amma gosa sanyii kanaati quncoo jedhama jechaadha kun. Quncoodha. Quncoo jedhama. Sanyii qulqulluudha. Barreen gaddaallee kanan duriirraa argadurra safeessa bal'inaan faayidaa guddaa irratti argadhe jechaadha. Kanaaf sanyiin isaa gosa gaariidha. Hin dhala. Dhalmaan isaas callaan isaas baay'ee gaariidha jechaadha. Xaafiin kun jechaadha. Quncoo jedhama maqaan isaa. Kun immoo qamadii diganuu jedhama. Sanyiin isaa gosa sanyii digaluu jedhama. Kana amma waajjira qonnaatu sanyii isaa akka itti fayyadamnu sanyii filatamaa kana waajjira qonnaa irraa fudhannee bittaadhani amma sanyii gaarii waan ta'eef. Ulfinni isaatu baay'ee guguddaadha. Sanyiin isaas qulqulluudha. Sinaara hin qabu waan qabu biyyee saabicha innaa galchuun oogdii laqlaqnee sirriitti itti fayyadamuun barbaachisaadha. Ulfinni isaatu baay'ee namatti tola. Baay'ee nyaata irrattis gaariidha. Gabaa irrattis immoo baay'ee fudhatama qaba. Amma kuni. Gatiidhaan illee 300,000 gabaarratti amma sanyiin biyyaa immoo 9 walakkaadha. Egaa garaagarummaa kuntaala tokkotti amma jirus laalaadha. Kanarraan immoo oomisha baay'ina oomishaatiin immoo na argannu kuni amma baay'ee sanyii qorriintuku aramaan hin nyaatu aramaa gadawwaaleetu maalu taala. Egaa akkuma agartanisni kun immoo shumburaa shaashoo jedhama. Shaashoodha. Dubbee jedhama. Shumburaa biyyaatiin baay'ee walirraa fagoodha jechaadha. Kuni amma dhaabbata mootummaatu akka sanyii isaa baay'isnee itti fayyadamu sanyii dursa nuu fide waldaadhaan nuu rabse sana amma ani barreen gaddaa qote oomisha baay'een argadhe jechaadha. Isa kanarraa? Bokkaa akkamii gaafa roobuu isaan illee hin facaase bokkaa damdamateef mo'ateetu ba'e jechaadha. Gabaarratti inni xaafii shumburaan diimaa kan biyyaati biri 500 walakkaadha. Inni kun immoo 900 har'a gabaarratti 900 garaagarummaa biri 400 keessa jira jechaadha. Kanaaf qarxii tokko shaashoo facaasu na wayya qarxii 4 isa sana facaasu irra jechaadha. Kanarraan immoo gabaa irratti fudhatama qaba. Gabaa irratti baay'ee hin barbaadama jechaadha. Faabrikaan illee isa barbaada. Maalinni nyaata irratti illee daabboodhaaf illee mana keessa innaatti fayyadamani daabboo isaa akka qamadiitti ni fayyada. Maatii keenyaaf jechaadha. Akka isa nyaatani hin mi'a. Baay'ee simbarakaa qaba jechaadha. Xiqquma ishee hammatan akkanatti baasne ammoon tana qinyee yoo akoofne maatii hundaaf illee shaffanuudha jechaadha. Tole obbo Charindati eddaan isin bira dhufe ibsa kana hin jedhamne naa ibsaa turtanii akkuma keessan kana qotee bulaan kunis immoo isin akkuma fakkeenya taatan kan akka keessan kan akka ta'an ergaa isin dabarfachuudhaaf qabdan hin jira.
Tolega ni wanani konnaan bulaa keenyaaf ergaa dabarsuu barbaadu konnaan bulaan hundi akkuma koo teknolojii haaraa kanarratti akka fayyadamuu fi sanyii filatamaa kana otoo hundisaa wal ga'ee itti fayyadame gaariidhaan jechaadha. Kanaaf sanyii duubattafaa sana sanyii durii sana yoo callisee sumaanan deema yoo jedhe nyaata gaariillee argachuu hin danda'u maatii isaas guddisuu hin danda'u kaapitaana illee ol deemuu hin danda'u jechaadha. Kanaaf ani amma sanyii filatamaa kana iddoon fayyadamuu jalqabe waan baay'ee jiruu kiyya keessatti fooyyeensa gaarii argachaa hin jira jechaadha. Kanaaf sanyii duubattafaa sana itti fayyadamne gatiin taane gurgurre gabaan keenya gabaa argachuu dandeenyu otoo argachuu qabnu bakkee sanitti otoo hin argatiin hafuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu ani qonnaan bulaa hundi bakka ogeessi jedheen ogeessaa wajjin deeggarame sanyiiwwan dhufe sana kisaaraa natti fidaa na dadhabsaa yookiin immoo argachuu hin danda'u jedhee abdii kutachuu otoo hin ta'in wanti kun naaf ta'a nan ergadhaa jedhee itti gammadee waan ogeessi fideef sana bittaadhaanis haa ta'u liqaadhaanis haa ta'u fudhate waan sana hojiirra oolchee guddina agarsiisuu qabaan jedha. Tole kaabbo Sharindat dabarite waa'ee sanyii filatamaa ibsa sinnaa taasistan yeroo keessaan aarsaa gootanii. Aga ammatti na wajjin turuu keessaniif baay'een isin galateeffadha galatooma. Eshi egaa isinis nagaan naa gala mee goraa buna dhugaame. Mee yeroo biraa ta'u amma yeroo biraa nufaa ta'u. Eshi galatooma.